qabdi, waa meeqa dirqama waa meeqaan godhuu barbaada, laakiin dubbiidhaan wallaahi busy na godhu jiranii, mana keessaa dubbii na dhaltee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaaf fi hordoftoota maatii chaanala keenyaa, salaamtaan teetan onnee irraa burqite isin bira haa geessu isin jechaa. Salaamti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune, kabajamtootaa fi daawwattoota maatii chaanaala keenyaa, iddoo jirtan maratti salaamtaan teenya tan onnee irraa burqite isin bira haa geessu dhaqqabdu isin jenna. Alhamdulillah, nagayaa fi fayya qabna, jirra, jirtu isinin jecha. Alhamdulillah, nagayaa walitti deebine, har'aas gama keessan dhufnee jirra. Arragaa saahiba kiyyaa hojiin argama. Isaas waa malee hin finne, inshallah. Inshallah. Rabbi kheyrii haa godhu inshallah. Tanuma akkanaati. Arraan tana wanni Ayman na qabatee dhufeef waan biraatii fi miti. Dhimma isaanii kana kan deemaa jirus quba qabdani. Sanuma arraan tana yoo furmaanni haa ni jiraami yoo dhufe jenneeti arraan tana asirratti ol baanee waa hundaa'u. Yaani ana kiyyaatitti viidiyoo marsiisuun barbaachisu na fakkaate. Maaliif? Li'annoo khalaas hafizaan obboleettiin teenya yaani hedduu takka yaani hin beene, histiidha na fakkaatti moo jaalala addaan hin beene. Akkam jette? Yaani an akka kiyyaatti akkuma tokko na fakkaatte. Insaa dhugaadha. Dhalaan gaa silaa hin hayyamtu jaarsa dhalummaan feete, yoo jaarsa seeratti akka biraa heerumtu hin barbaaddu, masaanuu hin barbaaddu. Takka takka ni jira moota garaa rabbi garaa laaffise. Hafizaalleen dila kanallee turtee ol dubbattee, ammoo ol baatee dubbattee waan kana haasa'uunsii osoo isii hin taane, yookaan nama akkana godhu jira, bultii tiyya kana laaquuf namaatu akkana waan kanatti isii kakaasu jira malee bilaashii miti. Irra dawwilee anilleen tasliimiin illeen dubbate, waa'ee isii dhiisi jeeni. An keessaanis irra dawwilee itti dubbadhee na diddee. Kunoo akka daawwattoonni harkatti illee viidiyoodhaanis viidiyoos kaayyadhee irra dawwilee dhugaa jirtu itti himee, bultii tiyya laaqinii naatii olii silaa namni wal jaalatee wal dhabuun ni jira, wal bira dabarree atilleen rabbi ni danda'a. Kan isiin feetu, kan namni isii jaalatu, kan nutillee wajjin jaalannu, kan isiin xuyne, kan isiin aarsine, kan isiin daarsine si haa kennu jeetiiniin waa hunda itti haasee waan jira hunda Yaani amma obsa na dhaga'uu diddee, waan kana dhiisee bultiitii yaalaaqamu jira sababa kana jeetiin waa hunda itti himee na dhaga'uu diddee. Laa, amma silaa fakkeenyaaf yaani gamuma keessaa kanaan anuu irra dawwaleen ture, na jalaan kaaftu. Maaliif? Nama hedduudhaatitu naadha jechaa jira, maal maal maaltu jirti. Saniifuu inshaallah rabbi kheyrii haa godhu, isiis rabbi haa qajeelchu. Arraan tana wanni qabannee dhufne asitti yaani toltuma isaanii yaaduudhaaf malee waan biraatii fi miti. Haasawaa ol qabii qaqqabii takka hin feesisu. Laalammaan tana nuti wanni feenu viidiyoo warraan tana wanni qabannee dhufneefis yaani hin beekne. Ayman waasitu kayni marraa maal maal naan jee mana isaatti na yaamee na biratti arraan tana ajjuun argamne. Yaani walirraa viidiyoo yuutuuba irratti hedduu takka irraa turre, ammoo lafarratti yeroo hunda osoo wajjin hin jirru. Yaani ammoo waan namuutu dalagaa adda addaatiif inninis abbaa manaa ta'ee yaani tanaa isa nu baase. Saniifuu inshaallah khayruma ni tolti. Ayman kiyya homaa hin rakkatin, afiizas yaani. Inshallah khayrumaa fi laakiin anarra wanni dirqama siyaamee asitti bira jechuu waan kana wajjiin haasofnaa jeef, kana dura irratti zawwilee viidiyoo harkuun dhabdu, viidiyoo san gadhiiseetiin jira chaanaala kiyya irratti. Haafizaa wanni akkanaa kun hin barbaachisu dhaaphuu jee itti himeetiin jira. Haafizaan san boodallee na dhaatechaa jirti. Na qofa osoo hin taane isii fi tasliim sababa kiyyaa walitti bu'uun barbaadu. Maaliif ni yaani beektaa? Ati sababa keetiin diinni dhufuu yookiin Ayyoo isaan lolli dhufuu. Ayyoo wal dhabuun barbaadu. Karuma nagayaatiin akka adda dhaabbannu ara sitti himuufi yoo si kan si dhageessu taate, eega bilbila na jalaan kaastu jette, asiin viidiyoo keetis kan ni daawwatti. Allah, Bilbilallee akkas jalaa kaastu yookaan akka isin jirtutti itti dawwiltee fardeessitee Laa, waan inshallah. kana waliin teenyee mari'annee akka finnuuf. Laa rakkoon qabu. Furmaata akka gootuufin dirqama si yaame. Laa amma fakkeenyaaf na dhagaye ilaala amma yaani Bahar wajjiniinis hedduu takka Baharis waan biraa keessa jira. Baharis jeequun feenu maal maal je'eetuma anuu asumaan yaani asumaan akkaan danda'uttiin fixe je'ee osoon isinitti hin dhufini yaani an teessan akka daawwattootaatiinis yaani hedduu takka isin biratti argamaa jiru. Saniifuu inshaallah Hafiizaa teenya obboleettii tiyya qaalii waan biraa takka hin feesu yaani bultii namaa hin diigin bultii namaa. Yaani namni an asiin yoo na dhageesse ana harka kiyyan dabartu akkan laalee agarutti maali wallahi hedduu takka na kabajji hedduu takka yaani akka obboleessaatii fi obboleettiitti wal kabajna. Insha Allah yaani tana dura isaan sirra bilbilaatiin ture yoo asiin viidiyoo si daawwachaa jiraatte lakkoofsa kiyyaa hin kaaftu. Saniifuu yaani asumaan yoo viidiyoo tiyya tana daawwatte yoo viidiyoo tiyya tana laalte dhiifama wajjin Hafiizaa teenya obboleettii tiyya qaalii yaa obboleettii Bahar yaa takkittii teenya yaa bareeddu namni tokko fokkottuu maal maaliif hin jettee ati if arramsitu fokkinaas hin qabdu hirrinaas hin qabdu guutuudha ijaa gurra qabda fayyaa qabda namni fayyaa qabu maal dhabe. Namni fayyaa qabu maal dhabe fayyaa qabda alhamdulillah dalagattee jiraattee ifillee jiraachisu jirta maali jaalalaan miidhame maal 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 jettee kana yaada mataa kee keessatti if naqxee wanni yaani mataa if jeeqxuun takka hin jirtu ati irraa hafi yaani amma kiyyaatitti Ayman saahiba kiyya wal jibbitaniitis wal hin dhiisne maali warruma keessaniitu yaani warra keestiitu adda isin dhorke. Wanni ammaan tana yaani haasawni amma itti haasawu jirtu kun silaa gaafa san akkasitti haasoyte Ayman dhabuu hin dandeessu naf fakkaate. Onneen amma jirtu tun gaafa sana eessa kuttee Hafiiza? Onneen amma qabdu tun tan ammaan tan akkana si dhawattee Aymaniif si hadoodu jirtu tun tan ammaan tana yaa'anii akkamitti Ayman jaalala isaa akkana si mul'isu jirtu tun gaafa sana eessa kutte? Jaalala kitti obs jaalala tiyya. Yaa abbaan kiyyaa sirraa na qabuu hin danda'u maarreen ani nam tokko jaalala tiyya jidduu seenuu hin danda'u maal maal jettee haasoftee turte na fakkaata. Yaa saniifuu Saa dhugaadha. Silaanii fi dhugaadhaan jaalala tiyya akkuma amma jettu kanatti haa qabaattu taate isiinu. Gaafa san sin isaan dhuftu. Imaan ittiin heeruminii ati heerumaaf hin dhufne dalagataaf biyya kana dhufte maal jaaniin itti haasoon yoo ka dhugaan na dhabuu hin dandeenye taate gaafasuma osoo kalaas akkana jaanii maal jechuu hin taane isaan dura dhaabbattee akka amma dubbattu kanatti amma bar dubbattee obboleessa kiyya abbaa kiyyattuu himaadhaaf waan takkallee jaalala keessa wanni isaan dhaqe waan inni hin jaaladhe keessa wanni isaan dhaqe hin jiru maal jettee haasoo jirti. Laakiin yoo dhugaan na jaalatte yeroo san akka ammaa kanatti dubbachuu qabdi. Yeroo san callistee eegaan anuu fuudhee turree bar amma amma miti kamiin an fuudhe amma teessee dubbii kaasu yoo haasoo namaatiin deemtee kana godhu jiraattu taatellee wallaahi hin jaa bu'aa siif hin qabu obboleettii tiyya qaalii dhiifamaa wajjiin yoo walirraa dhaabbanne jaalalarra obbolummaa caala kabajaan teenyaas osoo hin banne osoo nutillee walitti hin mufanne nagoomaan yoo adda dhaabbanne bareeda naf fakkaata. Yaani ilaa ammaan tana ilaal insha Allah isinis akka kiyyaatti viidiyoo tiyya tana yoo ilaalte keessaanis na jalaa kaasuu diddee asiin ammoo viidiyoo tiyya tana yoo ilaalte hedduu takka yaani ni jiraami. Daawwattoonninis keessaan seenanii itti himaa jiran akkaan laalee agarutti akkuma nus seenanii si seenanii anatti seenanii natti himaa jiranitti isitti seenu jiran na fakkaata. Saniifuu Hafiizaa tiyya obboleettii tiyya qaalii akkaan siin jee dhiifamaa wajjin bultii namaa carraan dabre carraan keetiif kan himan dabree jira. Carraa isaa kan keessa jiru inni amma abbaa ilmaa ta'uu deema abbaa manaati maatii qaba maatii isaa keessaa dalagaa isaatirraa kiyyaa biizii hin godhin hedduu takka wallahi an asiin dhaamsa akka obboleessaatti si dhaama maaliif dubbiin hoddammaatteef harree irratti hin fe'an jedhanii saniifuu Hafiizaa teenya dubbii uwwiftee maal gootee haasoytee maal jettee. Atis inshallah hin dhabdu boo nama akka keetii abadan numa hin dhabdu maaliif yoon hin jee li'annoo bareedduu tana. Wallahi maashaallah yaanii bareedduudha irrina takka hin qabdu. Yaani wanni hamileef cabsitee jaalalaanii miidhamee maal maal jettu ni jiraami kunis kutus kan biraa si dhufa maali hanga rabbiin hireete si takka godhuu yaani rabbiin hanga si tolchu amma kun hundi furmaata hafiizaa teenya saniifuu amma furmaa yaani fatanaarra jirta fatanaarra jirta fatanaa tana yaani hanga dabartuu Rabbi irra malee namaa miti. Ati onnee tiyya maal maal jettee an miidhamee maal maal jettee ammoo yoo ustee tana hundaa itti dhiiftee akka mataa faraanitti sin jedhan tana hundaa itti dhiiftee walab jettee waa hundaa jalaa dheeftee dalagaa tee mana kee akkamittiin fayyaa akkamittiin namaa ol tahaa malee akkamittiin namaa gad tahaa jettee hin yaadin wallaahi akka amma akka itti deemu jirtu kun namaa gad ta'uu jirta fiizaa teenya yaani waan sirraa hin fakkanne waan sirraa yaani hin taane sanitti deemaa jirta hafiizaa teenya obboleettii teenya qaalii obboleettii tiyya yaani Oromoodha nuti saniifuu yaani yoo na kabajjee yoo Oromoo kabajjee nuti maali waan kana bakka namni rakkatetti wal cinaa jirra. Amma ati alhamdulillah fayyaa qabda rakkina takka hin qabdu maali ati amma yaani akkaanitti yaada biraa keessa na dhaqu jirtaa saniifuu akkaanan itti yaadu jiru kana yaani yaada badaa na keessa jiru kana wallaahi akkana keessa ooftu yoo na dhageesse viidiyootii tana yeroo laalu jiraatte yoo laalte yaada badaa maalti akkamittiin mana namaa diigaa jettee abadan namaa gad akka taatu sin fadhu maalifi namaa ol malee namaa gad akka taatu sin fadhu hafiizaa teenya qaalii if jabeessi maal isinis ni jiraami hin jeeqina obboleettii teenya isin. Ani amma yeroo ammaa tan keessatti yeroo ammaa anaa fuudhee ifi fuudhee baranaa fuudhee haasawa dubbii minaamin waa takka wallaahi faransiyya waa takka hin danda'u amma hattaa tasliimii garaa qabdii waa meeqa dirqama waa meeqaan godhuu barbaada laakiin dubbiidhaan wallaahi biizii na godhu jiranii mana keessaas dubbii na dhaltee jirti. Na'am laal amma absi an asmaaniin itti hima hafiizaa teenya laal dalagaallee kottee waa meeqallee kottee yaani fakkeenyaaf gizee ati amma kanatti achii mushkilaa gootee wanni jettu jaartiin isaa yoo fakkeenyaaf bakka jirtu si dhuftee yookiin achi sitti dhuftee maal maal tana hunda tanaatitu keessa jira saniifuu asumaan hafiiza teenya namallee rabbashtee ifillee hin rabbashin asumaan hafiiza teenya wanni takka hin jirtu obboleeyyanii wal bira dhufneetu wajjii yaanii gammachuun aymanis gammachuu teeti gammachuu teenya saniifuu wanni takka taan akkanatti if jeeyxee wanni jettuuf takka hin jirtu dalaguma tee jabeeffadhu atis mana kee warra kee ganaa tasiliimis akka waan takka hin marre yaanii ni jiraami dhiisisi. Tasliim ol baatee hin dubbattu inshaallah. Aywa. An kana dura itti dubbachaatiin ture haafizaallee naatu itti dubbata. Aywa. Waa takkallee waa'ee isii Jirtu keessaa keessaa beeyi jeetiin nuti obboleeyyan. Aywa. Haafizaan si dhageessee waa'ee kana. Ni dhageessi inshaallah. Maali? Inshallah wanni tokkollee hin jiru isin obboleeyyani gana anis obboleessa keessi obboleessa keeti akka baar keessan laaltutti kabajjutti na kabaji. Akka obbolummaatti bakka guddoon siif qabaan siin jedha. Tan akkaana daawwattoota hordoftoota keenya asumaan dhiifama isin jenna isinirrallee turre mataallee isin wareersine dhiifama nuu ta'a. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.